Naante Sumayyaadhaaf yaada kenname ageessaniittu Sumayyaatti deebi'ee uummanni hundumtu afaanuma kaleessa jagnaa barchii jedhe sanatu hundumtu gara Sumayyaatti deebi'ee erga jaarsa kee diddee erga hamma kana isa rakkistee isa gidirsitee isa asaqaayyaate haafuu dhugaa hittaa heerumanii kan hin jedhan seetanii yaadni isheedhaa kenname xaqilaallaan akkasii kaawwayne ishee garuu inaafa ajaa'ibaatti galee argitanii viidiyoo ishii kaleessaa keessatti akka ishiin hirir jette garuu eenyutu jaallata si jaarsa ofitti na dubartiin akkas oftee bira teessee maqaa isaa maal jette seetanii isayyuu afaan ishii keessa Sa'id kana jechuun yoom afaan ishii keessa guute akkatti Sa'id jechuudha. Kan afaan keessa kan garaa keessa yookaan onnee keessa guutetu afaaniin baha. Anamma yaadni kun nakee guunnaan hin dhufee miti. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'uu bakki turattan magaa innaante waggaa meeqa amma isin kunuu sarpiraayiziidhaan jettanii isin waggaa meeqatti mataadhaan kun shaamaa ibsamee tokkoon keessan komantiidhaan ilililililil jechuu qabdu. Isin gaafa sargii bichaa ilishiitu miti kun dhaamuusa qabamuusa jechuudha. Qabamee dhaamuusaa jecha miti bara. Jara rakkisuu diduunsaa qabamee dhaamuunsaa iyyuu jechuudha. Waan xuru. Amma baay'ee rakkisaa ture. Fuuldurri isaa kun hin jiru. Caccabaansaa funaanamuu didee jechuudha. Amma waggaa meeqa akkasiin taa'e mataan kun? Erga naafi daheeti an dhaadheera ji'a meeqa dubartiin mataan dhaattu taanan edaa faayidaan qabdu lazzaan qabdu lazzaan irraa fuudhama faayidaan irraa fuudhama innaa maal sinin jechuufi anaafu kootaati ilililil naa jedhaa kun sarpiraayiziidha mataa dhaachuun kooyyuun sinin jedhe ani weessee wada gaddalau sinni gabaa gara isa dhufetti yoon dhufe jechuudha. Nagaa sin gaafadheera garuu anu miiruma keessan jiratee hin beeku. Maalidha seetanii Sumayyaadhaa fi namoonni maal jedhan seetanii erga ittiin araaramtu ta'ee maaliif cannaqxamaaf dhiphistaa haa fuudhu abbaan barbaade taa heerumuu diddee miti qabaa nagadhiisaa itti miti inni kaan immoo waynee sirraa fudhachuu fi dafiitti araaramin jedha inni kaan sirraa fudhachuu fi bakka liqamwaat ነው ምናምን irraa fudhachuu fi bakka dafiitti araarami jedhan kanaaf Sumayyaanis maanni beektu ayyuuni haagashutu biyyatti jechuun shimaan biyya keetti kontorol gootee sa eegdee akka dubartiin kan bira maqaasaa dhofne waa maaliin goone biyyatti eegdee kaateetu booda gaafa ishee dhagee taraaramuuf yaanni ishee akkasidha. Ageessaniittu yaanni ishee akkasidha. Ayyuun garuu ayyuu dafisa idoo gash viidiyoo tokko laalee na dhaare. Sa'idoodha hamma miira akkasii keessa jiru fayyoo isheen jedhan sun faayoon suni akkanatti qoosuun maali barbaachisa dhugaana dhaare viidiyoo sana ganama kana ilaalee Sa'idoo itti tolaa miti jireenyi isaa itti tolaa miti Sumayyaa barbaacha jira rakkoo keessa jira biyyarra biyyatti naanna'eera rakkatee jira dhugaa dubbachuudhaaf isheen immoo nama akkana rakkatee miira akkasii keessa jiru nama miira akka kanaa keessa jiru qoosaa saa ta'u piraankii saa ta'u soba saa ta'u nama akkasitti qoosuu maaliif barbaachise isin aartaniittu viidiyoo sana laaltanitti aartaniittu an garmalee tokkoon aare baay'een aare jechuudha. Sa'idoo nama dhuguma midhaan nyaadhu namni isaan jedhu isa aarsa bakka yeroo aaroon maali yeroo waan ta'e tokko midhaan nyaadhu yoo namni siin jedhe yu bayanarraa jettee nama sana ifatta. Sa'idoo nama haala akkasii keessa jira. Waan hunduu bitaatti galeetii jira. Naannee ta'uu fidide. Deemee dubbiitutti dhufa. Asiinis yoo deeme dubbiitutti dhufa. Asiinis deeme dubbiitutti dhufa. Boqonnaan argannee jechuudha namni kun. Aara galfiin argannee jechuudha. Deebi'ee daanaayitti illee isatti shakkamtee jechuudha. Isatti shakkamtee waa walitti qabattee kaleessa qaba nagadhiisa na hidhaa na futtaasaa jechaa turte jechuudha Sumayyaa. Sa'idooni akka ashaanguliitti xinnoo tokkotti itti taphataa jira namni. Itti taphatte. Sumayyaan itti taphatte. Already kan itti taphatte Sumayyaadha. Ishee faayoon kun immoo yeroo kana keessa akkas jechuun maal jechuu ishiitti qoe.
maal akka ta'uuf akka itti gammadu moo akka itti dallanu moo Sumayyaan akkasii dhiistuun barbaada. Kana yoo argite immoo jenna akkasii dhiistuun barbaada yuutii jette. Sayidoon amma miira akkasii eessaa fide sijjammara. Ayyuudhaaf argitan yeroo darbe akkamitti akka inni goggogaa ta'e jala. Miira dhabe jechuudha. Akka inni aarii kanaan miira dhabee yeroodhaa booda garuu suuta hin madeebi'aadha malee. Argitanitti tumtiire. Yeroo kana gee maaltu namatti tola? Sin jaalladhee sin dhiisee. Jechuumti sin jaalladhee kun hin dabbaru nama akkas. Jechuun qoosaadha nama piraankii isaa ta'u qoosa isaa ta'u isheedhaaf garuu nama akkasii irratti qoosuun sirriidhattanii fudhattu. Waan godhan hin beekan shamarran keenya irra beeksina amullee. Amma maal ni beektu? Ayyuun illee yeroo kana argitu hin aarti. Ayyuu Sayidoo lakka shaanguliti godhaa jiru Yaman keetti dafi fuudhi. Dafiti amparapari waan gootu godhiiti waan astiin asfararra iti dafiti xil godhi Itoophiyaatti gashi. Nadhoo Yaman silaayyuu nama aarsiti hojiin ishee jechuudha. Hojiin ishee nama aarsiti waan ta'eef maallaan jedhu sin beektus kabajas namaan qabdu miidiyaa hin kabajju namallee hin kabajju jechuudha. Qaan kan jedhu faayoon suni haadha mana hajji miti shin ani wadaa isaanii hin hordofu baay'ee kun amma Sayidoon keessa ilaallan dhimma Sayidoo kana waan ani hordofaa jiruuf ilaalaa jiru malee ani viidiyoo isaanii badaan laalu darbee al takka ilaala kan maqaan ishee eenyudha isheen tokko kan ishee sana ishee deessee kaate sana haadha mana hajji kan caaltu sana ni ilaala takka. Nah kan haji miti isheni akkam takka zettimu haji irraa adda baatan hin beeku garuu walumaa galatti maal jechuun barbaade amma Sayidoon gara biyyaa deebi'uu qaba. Baqa Sayidooni an silaayyuu asin taa'u jedhe miti waan inni dhaqe Sumayyaa barbaachamni Sumayyaan immoo kun akkas taate jirti. Akkas taate silaa yeroo kana keessatti mul'atti ture. Silaa yeroo shakkite kana yeroo waan biraatti immoo dabalama jedhame kana itti mul'atteetu kotta sin jiratte dubbii hiikti. Malachuma teessee inaaffaadhaan hin balbalooftu. Inaaffaadhaan balbalaa arrasti ishee. Namni sin tuqu ani sittin araaramu. Akkamiti namni sittin dhiyaatu ani sittin dhiyaadhu. Kazaas mucaan maal taare awultii ta'amu akka awultii ta'ee ta'amu akka moo Sayidoo muuziyeemii gashinaa achitti daawwanna. Erga ittiin dhiyaanne laqaaq. Erga hin barbaanne laqaaq kalas namadhaan. Jolle dabar hiriyoota sana garre kan hin fuune guutaniiru ganaadha konni yaasuun faayoon fuudhan hiriyoonni isaa kuna warra abdiin faayoon fuudhan hiriyoonni isaa jolle baay'een kan wal yoon fuudhan habiibti ganaa maratee fuudha bakka ayyuun tokkoffaarra keenyaan daamu ayyuun jaartiisa tokkoffaadha kalas mishkila ayyuun jaartii tokkoffaadha galee achi lamaffaan fuusisna sadhaafaa amma humnisaa danda'e. Humnisa dandeenya bulchachuudha maafi mushkil ndaamsa sanyii Sayidoo nuuf baay'ee Oromoo keessatti baay'ifan maaliif seetan namni akka Sayidoo galbiin isaa xuruudha galbi nadiif wallaa galbi nadiif warra akka Sayidoo jechuudha qulqulluu onneen isaanii garraamii nama garraamii immoo barbaachisa namni onnee qulqulluun barbaachisa nuuf baay'atu bakka jirutti jechuudha hundee nu fayyada malee nuti inni irratti namni yoo nu baay'atu nuuf baay'atu. Amandam namni dahuu iseera. Sayidoo ma afur fuudhe nufa baay'isu. Sanyii keenya Oromoon nu baay'ateen. Garuu hayo kamsi gochuutti kee gichuutti dhagachuun waan natti dhufe paawar. Kun paawarii miidiyaati. Paawarii miidiyaa natti dhufe waan ta'eef nan dubbadha waan natti dhufe. Anna ayyuun jaartii tokkoffaa taate Sayidoon hin fuudha ammas kan bira biyya keessa. Hin fuudha Adaamaa keessa. Hin fuudha naannoo warra isaati. Kalas. Inde maal jedhani ofiin nyaatu namaan laatu foon mataatti baatee deemaadhaan maal jedhani ofiin nyaatu namaan laatu foon mataatti baatee deemaadhaan akkas gochuu barbaadde. Sayidoo namni hin tuqiini anis immoo ittiin dhiyaadha. Akkanumatti guggubee lafa sakaa keer inshaallah maa gubatamu jaan jireenya isaa ijoollummaa isaati. Argitanii anaaf inni mataan keenya tokko ta'e moluun wal qixa ta'ee jira. Innis ijoollee lama guddisutti moluu ta'e garuu tokkumadha. Anis lama guddisa kanatti moluu ta'e kalas. Moluun kun eessa kun akkatti isaa dhiyyan ilaal. Moluun kun eessa ga'u jettee yaaddeeti.